Rasuulli alayhi salaatu wassalaam wayta aaran aariin isaanii waa afuriin beekamti Rasuulli. Aariin Nabi Muhammad wanni isaan irratti aaran yoo daangaan Rabbii cabe qofa. Dhimma isaaniitiif takkaa aaraniin beekan. Abbaan fedhe yoo dhahe, abbaan fedhe dhufee yoo arrabse, namni fedhe yoo dhufee itti bu'e Rasuulli Rabbiin aaran. Inumaa adada ati arrabsituun obsa dabalatan jedha Rasuulli Rabbi. Waan isaan ilma namaarraa adda isaan godhu adada namni yakka itti dalaguun, adada namni dogongora isaanitti dalaguun obsa dabalatan jedhan, obsa dabalatan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkas Rabbi nu haa kennu. Wayta aaran daangaan Rabbii cabuu qofa. Aarii isaanii immoo sahaabaa waa afur waa gara shaniitiin beeyti. Tokkoffaa boqoo isaanii maddii kan agartanii boqoo kana diimatadha Rasuula Rabbi. Gaaf tokko sahaabaa wahii balbala jala taa'anii isaanii wal morman dhagahanii wayta gabbahan ka'annamaa cusira alaa khaddayhi habbu rumaani jedha seenaan. Akka waan rummaanaan beeytaniimi ka nyaatan kana diimaa firee isaa akka waan fuula isaanii irratti cuunfanii itti riganii itti dibanii kana fakkaata jedha Rasuula Rabbi. Boqoon isaanii kun ni diddiimate wayta aaran. Lammaffaa hidda tokko asii qaban Rasuulli wayta aaran qofa hiddi sun asiin bahe. Nyaara kana lamaan jidduu cirqul haashimii jedhama. Hidda kana baniin Haashim gosti Rasuula Rabbii hundi hin qabdi. Cirqul haashimii wayta isaan aaran yudirruhu al-ghadab. Bakka kanaan hiddi keessaa as baha Rasuula Rabbii aarii isaanii saniin beekan. Sadaffaa wayta aaran وكان يكثر من مسح اللحية والرأس كما أكبرت بذلك حبيبته عائشة. أكما جالل نساني عائشة إبسته ويتأرى يرو غري أريد كان في رفين سكنا أبا الرسول كان أبا الرسول ويتأرى يوكي رفين صفاء كان أبا صلى الله عليه وسلم. إني برا ويتأرى يو أراني فعل فاكأن هجو أفتن كان أنسولا قبرا أفتن كان سيران أفتن yeroo garii caafii isii fa'aa qabanii fiigan huccuu lafarra harkisan jedhan sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko fa'a sahabaan aarii wahii aarsitee seeruma Rabbii keessatti huccuu ofii seehanii huccuu jaartii isaanii ofirra buusanii kutan. Achii fiiganii karatti irraa fuudhan jedhan salawaatu Rabbii wasalaamu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala rasuulillah. Areenni Nabi Muhammad akkam jira? Nabi Muhammad areeda qaban. Areenni isaanii dheeraa miti guddaadha malee guddinaaf dheerinni gargaraa miti. Akkanatti fuula guuta areenni Nabi Muhammad. Yoo isaan akkanatti qaban kana keessaa gadi hin bahu harka kana keessaa. As keessatti dhuma jechuun areenni Nabi Muhammad. Areenni isaanii gurraacha arrii bakka takkittii jenne san qofa keessaa qaban areeda keessaa. Afkarroo kana keessaa asirra gadi dheerata arriin isaanii sallallahu alaihi wasallam. Hidhiin isaanii fufurdoo miti. Qaqal'oo haphisanillee miti. Wayta afaan cufatan ajmalu naasi katman wayta afaan isaanii cufamu akka malee bareeda jedha Rasuulli Rabbi. Yoo haasawanillee ilkaan isaanii wakaana muflajal asnaan ilkaan isaanii waliin maxxanaa gogaasanii miti. Adda babahallee miti jidduu jidduu kanatti qaawa xiqqoo xiqqoo qaba bareedina irraa adda jedhan. Adii qulqulluudha ilkaan Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Mormi isaanii Aishaa wayta himtu morma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka huccuu keessa gadi dhukate yeroo huccuu keessa as bahu baatii ji'aa fakkaata jette ji'a. Mormi Nabi Muhammad bareedina irraa. Mormi immoo wakaana xawiila al-cunuq morma dheerata Rasuuli Rabbi mormi isaanii dheeraa. Ka huccuun bubbee fi aduun itti baatu immoo ibriiqa warqii fakkaata jedhan Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. وكان بعيد ما بين المنكبين ceekuun isaanii lamaan adda fagoodha. Mallattoo jabeenya qaamaatii fi bareedina dhiiraa keessaa tokko qoma bal'achuudha. Bita mirgi kun ceekuun lamaan kun adda fagaatu. وكان لم تعبه ثجلة akka Ummu Macbad gaafa kaan Nabi Muhammadiin ibsite seenaa isaanii fuula isaanii qaama isaanii ibsitee haasofte sanitti Nabi Muhammad borcii hin qaban. Borcii qomaa fi garaan isaanii wal qixa. Inuma Ummu Haani gaaf tokko isaanii rafan argee jette garaa kana garaa isaanii akka waan tumamee dhanquu dhanquu qaba jedhan ka'ama warri ispoortii qabu sana agartaniimi garaa Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam ispoortanyaa jechuu bara jabeenya qaamaa. وكان عظيم الكراديس قوي الكراديس كراديس يجون عظام المفاصل والأيادي. Lafeen isaanii kun gurguddaadha. Lafee Nabi Muhammad, lafee jajjabaatan, lafee gurguddatan, lafee babal'atan Rasuul Rabbi. Foon isaaniirrallee guutu hir'uu miti Rasuul Rabbi. Furdaa nama jibbisiisu sanii miti, qal'aa bubbeen fuudhu kaatu sanillee miti Nabi Muhammad. Jiddu galeessa namaati. Walaysa bixawiili ilbaa'in, dheeratee dheeraa yoo dheeraa gabaabaan toleen tolu, dheeraallee mogoleen hin tolu jetti Oromoo. Namni yoo dheerate mogolee kana qal'ata. Akkas jedhanii namni dheerateefillee qalbiin hanqatu. Amma nama garii bifa sanii wal arrabsanan, dheeraa huccuu fi qalbiitu hanqata jedhan, dogongora. Huccuu fi qalbii hanqata, huccuun hanqate jira jiran. Nama dheeraa aalima gurguddaan agarre isin, nama dhedheeraa hin jiru duniyarra guutu. Nabiyyallahi Aadamtu dheera. Nabi Aadam bar dhundhuma 60 dheeratadha Rasuulli, meetirii 30. Nabi Aadam meetirii 30 agartanii. Warri jannataallee gaaf jannata galu meetirii 30 30. Namni jannata galu hundi meetirii 30 dheerata. Dheerinsa Nabi Aadam jechuu, alayhi salaam. Nabi Muhammad dheera ijji ol laaltee akka gaaraatti ilaaltu sanillee miti, gabaabaa ijji tuffattu sanillee miti, giddu galeessa. Wayita deeman duudaan gadi hin jedhan. Namni duudaan gad jedhu Abaabakri. Abaabakri duudaan xiqqoo akkana gad jedha. Nabi Muhammad immoo akkana diriiranii qat jedhanii deeman. Garaan isaanii irra rifeensi hin jiru. Rifeensi isaanii asirraa qabee haga dakaatti handhuuraa gadi gadi bu'a. Rifeensi isaanii qal'atee gadi bu'a. Qubbiin isaanii gadi dhangala'a jedha Rasuula Rabbi. Dhangala'a jechuun akkam? Diriiraadha, goggogaa akkana jajallatu kanaa miti. Diriiraadha Rasuulli Rabbi harki isaanii. وكان شثن الكفين، harki isaaniillee Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam gabbataadha. Harki isaanii harka huqqataadha. Harki isaanii gabbataadha. Harka qal'aa cabuu gahu sanii miti harki Rasuula Rabbi. Furdaa nama jibbisiisu sanii illee miti. Mul'ii fi mul'ii gadii fi mul'ii ol wal qixa. Namni garii mul'ii gad dheerata. Akkasiimi? Namni garii warra mul'ii ol dheeratu jira. Rasuulli Rabbi immoo saayiziin qaama isaanii hundi qaama isaaniitti wal gita jedhan. Amma fakkeenyaaf gurri Nabi Muhammadii fi fuulli isaanii wal qixa saayizii isaa. Rasuulli Rabbi saayizii qaama isaaniitiin, bocni qaamota isaanii saayizii boca qaama isaaniitiin wal qixadha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Wayita deeman deemsi isaanii ka'annahu yataqallac, akka waan lafaa waa miila kana lafarraa butanii humnaan lafaa ol fuudhaa tarkaanfatan Rasuulli. Tarkaanfiin isaanii takka achi wayita ka'an, takka achi ka'an. كأن الأرض تطوى له، akka waan ardiin tun itti maramtuuti Rasuul Rabbi, ardiin tun itti as dhuftuuf ariitirraa jechuudha, salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Bifoonni bareedinni Nabi Muhammad gabaabinaan isa kana fakkaata. Namni bifti isaanii kalarii adii Arabni har'a addaattu sanillee miti, akka faranjii. Diimaa gara magaalaa dabuullee miti. Fuulli isaanii kalarii diimaa qulqulluu qaba. Yookiin kalarii daraaraa ka jedhanii. Kalarii Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yoo fakkeenya Yamanii argitanii jiraattan, bifa warri Yaman qabu san qaba Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namni bifa kanaan Nabi Muhammadin manaamaan arge isaanuma arge. Akkanatti yoo beeke namni jaalala isaanii dabalataa. Jaalala Rasuula Rabbii jechuun, jaalalli lama qoodama jedhan ulamaani. Jaalalli Rasuula Rabbii fardun wa fadlun, ka dirqamaatii fi ka dirqama bira tare. Inni dirqama jedhamu, Rasuula Rabbii jaallachuun min usuulil iimaan. Nabi Muhammadiin jaalachuun dirqama imaanaati. Namni Nabi Muhammadiin hin jaalanne islaamummaa keessa hin jiru, islaamummaa keessa bahadha. Jaalalli lammaffaan immoo kayaanni, haasofni, dubbiin, adeemsi, bakki inni dubbatu, bakki inni oolu, wanni inni haasa'u, akki inni itti nyaatu hundi jaalala Rasuula Rabbii qofa ta'e. San immoo nama muraasa qofaa kenna Rabbi. Jaalala Nabi Muhammad yoo jedhan, gariin namaa jaalaluma laaftu wahiitti fassara. Gaaf tokko Rasuulli Rabbi Umar ibn Khattaab harka qabatanii osoo deeman, Umar waan jedhee: "Yaa Rasuulallah, innaka ahabbu ilayya min maalii wa awlaadii." Maatii fi ijoollee tiyya hundarra natti toltadhee Rasuul Rabbii, si jaaladha jedhee, garuu lubbuu tiyya irra sin jaaladhu jedhee. Umartu haasa'ee bara, xabiyaa ofii himaa jira, amala ofii. Garuu haga lubbuu tiyya jaaladhu sin jaaladhu jedhee. Rasuuli Rabbii. والذي نفس محمد بيده ربي لبوتي هركسا جرتك كده حق لبوتي إر الليلة جالت إيمانك قوتمي رسول ربي صلى الله عليه وسلم. ومرويتم سنفكري لالي ألفنا في كبجا في قتي نبي محمد صلى الله عليه وسلم المنامات فتئ لالي ويتم سن إيمان إسا قوتي في والله يا رسول الله لبوتي يرى اللي سما جالت أجري رسول ربي. الآن يا عمر، الآن يا عمر، كنوا أما إيمانك قوتم يا عمر جلني. نبي محمد نقص جالتني علي بن أبي طالب وان نتي نبي محمد أكن اتهي ملال جتني فجد ملال وان اتفكي السلال نتي نبي محمد صلى الله عليه وسلم ماتي في إجوليك نرى لبوك نرى اللي نبي محمد جاللنا جالل نبي محمد أكنما يرو أواكس بشان ديبوتي غران إسا بوبه بشان قرى جالة سنجال أكترو رتي بشان أبناء لن أما في أنقاب ريداك أبو سنجال نبي محمد نمي آيات صلى الله عليه وسلم. صلوا على رسول الله. جالل رسول ربي نمني هنقف الرت نبي محمد جالته كإساء لم تكن جالني أبا بكر الصديق مين من أبي بكر بيتا نركب أسا نمن أبي بكر الصديق بيتا يوكي أجيتا نمن كان يو بيتا جلانين كأما والبيتا سيا نما كسر أجراني ولم بين غرو ولين أجرد أنا نغري وقاكم تقف دبا فربود إن بيكا غرو ولين أجرد كم الترجو دي من وقاكم تقف ما جمي نمن أبي بكر الصديق إن أجي سني بيتا ما شاء الله. إيماني أمتك ياتي في إيمان أبي بكر مزنمي كأبا بكر تجعل الرسول ربي سبحان الله. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. ربي مكائس أبا بكر يدعو من القرآن كيستي صاحب نبي محمد جدي وامي قاف قريش نبي محمد ركفتي لما افتي نبي محمد قرأ قرآن أبني بكأتو الأفمنا بهن نمني قبين إسا قوتو فولي ماتي إسا قوتو قتي لبو تكتيك أبو نبي محمد كني إسان دوك به أبا بكر قاف قود سينن بيتن قارة ثوري جدن قاف قود سينن ساعتين سينن قيامتي هلكني صلاة الصبح در سينن أبا بكر في عمر أبا بكر في نبي محمد قود كيس قارة قباوي تقول بهن نبي محمد قافصا شبتي وفي الراقبان كوبي شوفامتي كان ميل إساني ده ميل إساني دي كي النبي محمد قافصا صلى الله عليه وسلم قارة صوبهن ويتقود برقهن باتري هنكبن إبدا ببيفتن هنكبن قودا كان أما دور سينين بيكو أبا بكر قودا جرا بيكا مالي تلمامان لك قودا بير أبا بكر نبي محمد فرأته قريش بتامير قبر بادا جرتي مانا مرسيتي بولت أجيسوف نبي محمد رفي قودا سيني أبا بكر رسول سين افتانا هن سينين جئ يا رسول الله يو أسكي سواجراتن اللي سدر أني هاترو دنيا الرا يوني نما نياتو جرات اللي سدر أنها نياتمو يا رسول الله هن سينين نسينا جئ نبي محمد باتري أركان كبو إبد أركان كبو قودا قموجي كبنين في الأكيس جرو كجوين في الأكيس قالوا دند أسين على الأبدنا إيجي نسينا جئ نبي محمد دكنا لفت قل سين أبا بكر وان تكون أرجو هركان كانت هت أحسين دكنا كان أصو جوين في الإجرات بنين في الإجرات نياتمو مرتس جرا جلال كنا أولي جرا ورقمني كنا أولي صلوات ربي وسلامه عليه سين أبا بكر لفتي أكجئاتي قد كيساك أول ما أتشل عليه أرجع لت قد تكو هتش في الرافودة تشق عليه أكجوين بفني أتشي السينتي رسول ربي هندرر قد لما فوان شوفون أبي قبة إسامي لا قداسا نقر تريمي قبة ميلا قداسا فون إك أو تركسي كان هتش شوفه كان ميلان كأبي قل سينا يا نبي الله إلى نبي محمد قل سينا الرسول ربي أكم قل سينا نند نبيك أبني جرزة هل كان سنة سوكي في ليك يسأل كتني قريش جلا من خديجة كيسا. Ali ibn Abi Xaalib huccuu uffisanii firaasha kiyyarra rafe jarri ana si haaseetu jedhanii halkan san hirriba malee bulanii dadhabbii meeshaa baatanii deemanii uffata ofii baatan salawaatu rabbi wasalaamu ma'a annahu sayyidu waladi Aadam akram khalqillaah irra guddaa irra ulfaata banii Aadam tahuu wajjiin akka anaafatti har'a islaama taanee bareennee akkanatti teennuuf jecha dukkana san keessa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ol seenanii gadi ciisan gudeeda Abaa Bakri irra mataa isaanii bareedaa san kaahanii rafa nabi Muhammad. Edaa jawween tokko mana goda san keessa galaa jawween dhimmaaf goda san keessaa bahe jalqaba. Boodarra lafti bariitee jennaan simbirree wacuu jalqabde aduun bahuu kaate biiftuun jawween dhufee seene. Wayita dhufee seenu qaawwa Abaa Bakri miilaan cufe saniin seene jawween. Wayita achiin seenu qaawwa miila Abaa Bakrii jira. Achumaan arraba isaa summii qabu itti gadi dhiise jawween Abaa Bakrii. Achumatti idde. Ibiddi idda ibiddi summii jawwee jismi Abaa Bakrii keessa fiige. Socho'uudhaaf mataa Nabi Muhammad gudeeda isaarra jira Nabi Muhammad dura faa jedhama. Dura taa'aa ilma namaa salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Abaa Bakri Siddiiq socho'uullee sodaatee imimmaan gadi naqee imimmaan isarraa yaa'etu Nabi Muhammadiin hirribaa kaase. Maal taate yaa Abaa Bakri yaa saahiba kiyya? Yaa Rasuulallah ludigtu ni iddame dheen. Afaan keessaa qaban hancufa kiniinii fi qorsa hunda ta'u. As qabimee jedhaniin gadi jedhanii miila isaatti tufan. Achumatti fayye. Halkan sadi achi turan Nabi Muhammadii fi Abaa Bakr. Safariin 27 seenanii Rabi'al Awwaliin ji'a gaafa jalqabaa guyyaa wixata achii bahan Nabi Muhammad faati gara Madiinaa. Gaara gara jalaatiin gaala lamatu eegaa jira. Abdullah ibn Urayqiz ka karaa itti garsiisu jechuudha. Godaa baanee osoo deemnu jedhe dhagahi dubbii tana. Akka itti Abaa Bakri jaalala Nabi Muhammad hime. Godaa baanee osoo deemnu Nabi Muhammad dadhaban jedhe. Kiiloomeetirii 80 deeman gaafa jalqabaa. Jabala Bushaymaat biraan dabranii naannoo Juhfaa bulan halkan jalqabaa Nabi Muhammad faati. Osoo deemnuu Nabi Muhammad dadhabanii dhakaa gaaddisa qabu barbaadeef jedhe mukni tokko hin jiru. Dhakaa guddaa ka jalaan gaaddisa qabu. Fageenya laalee gaaddifa lammaa xala'a lanaa hajar dhakaan guddaan tokko sakriin dhakaan guddaan tokko nu mul'ate jedhe. Adada nuti achi dhihaannuun dhakaan guddaa ta'uu agarraan gaaddisa gara jalaatiin arge jedhe. Huccuu ofirraa fuudhee lafarra afeefii Nabi Muhammadiin ciibsee jedhe hafuura haa baafatanii Rasuulli. Waa isaanii barbaada jedhee re'ee wahii elmuudhaaf bahe jedhe barbaacha gaara keessa nama re'ee tiksu. Osoma an dhaabbadhu namtichi tokko re'een tiksaa achi natti as bahe jedhe gaara keessaa. Iji kiyyaan arge bakka sana haga har'aa jira dhakaan sun. Ilaa yoomina haadha jira dhakaan sun. Dhakaan Nabi Muhammad jala ciisan haga har'aa jira naannoo Makkaati. Namni Makkaan dhaqe yoo seenaa beeke lafa san bakka san dhaqee arguu danda'a jira dhakaa. Re'een nutti as baate itti fiigee mallaqa sii kafala nama guddaa wahiiti aanan naa elmi jedheen. Namtichi aanan elmuuf gattaa'ee jennaan dura gur'uu re'ee irraa awwaara dhadhahi jedheen awwaarri akka aananii walitti aanan qulqulluu elmee dhufee Nabi Muhammadiin biraa ga isaan hirribaa ka'anii eegee wayita Nabi Muhammad dammaqan fuudhee itti kenne. Nabi Muhammad ol ka'anii dhugan. Abaa Bakri wallaahi jedhe dhugaatii isaan dhuganii gab jedhanii gammadan sanirraa osoo beela qabu osoo dheebuu qabu dhugaatima isaanii saniin ani immoo asii quufe jedhe takka argitee akka itti wassafu laal. Dhugaatii Nabi Muhammadiin isaan achii garaan qabbanaa'e asii garaan na qabbanaa'e jedhe salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Haadaa huwa al-hubb. Nama tokko lama qofa irraa itti isinii dabalee sagantaa kiyya xumura. Jaalalli lammaffaan jaalala dubartiin Nabi Muhammadii qabdu haa dubbannu. Dhiira qofaa miti. Halkan gaafa lola Uhud Madiinaa keessaa dubartii hedduu dahe. Halkan deetti osoo dhiin irraa jigu Nabi Muhammad dhagahaman dhahamanii Nabi Muhammad du'an jechaa dhageennaan dubartiin 12 siree dhiigaa keessaa kaatee kaka'ee dadeesse. Nabi Muhammad du'an jennaan mana keessaa baqatanii isaanii Madiinaa keessaa gara Uhud fiigaa jiran qabanii deebisan dubartii 12. Bar'ee dadeesse bar'ee dadeesse dubartii. Allahu Akbar. Gaafa lola Uhud Nabi Muhammadiin dhahaman. Dhahaa jajjabduu dhahaman. Qureeshi nama hedduu dhahee Rasuula Rabbii gaafsan. Ajjeesuuf murteessanii Rabbi baase jala. Dirree Uhud bakka Jabal Rumaat, Jabala Uhud, gaara Uhud gara mirgaatti hambiftee, Madiinaa gara bitaatti hambiftee, Jabal Rumaat gaara xiqqoo takka jirti ta warri xiyyaa gubbaa oole gaafa lola sanii namni 51 Rasuulli Rabbi achi gubbaa qubsiisan. Osoo isaan achi dhaabbatan Rasuula Rabbii argatte Qureesh. Jalqaba dhakaadhaan dhahan cinaacha kana Rasuula Rabbi. Tokko sayfiidhaan dhahee Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam mataa isaanii ka silaa mataa bakka lamatti muru waan sibiila isaa matarratti lolaaf godhatan gadi mure. Fiigaa dhufa ilmi kee du'e jedhanii sanarraa dhiisaa Nabi Muhammad jiranii jette. Abbaan kee du'e jedhanii sanarraa dhiisaa Nabi Muhammad lubbumaan hafanii har'a jette Rasuulli. Obboleessi kee du'e jedhanii sanarraa dhiisaa Nabi Muhammadiin arguu barbaade jiranii Rasuulli Rabbi jedhe. Abbaan kee du'e jedhanii nama meeqa hafee silaa wanni namni itti erkatu, namni akka ilma namaatti itti erkatu, wanni namni jireenyaaf abdatu dhala ilma namaa keessa waa hafanii hin hafnee bar. Maadaa facala Rasuulullah ulee isii qabattee fiigaatuma Nabi Muhammad maal ta'an jette. Jiran Rasuula Rabbi illee dhufaa jiran karaa kana dhufan jette. Alayya an araah ijaan argu maleen amanu Nabi Muhammadiin agarsiisaa jette. Nabi Muhammadiin namni lama qabee deemaa Nabi Muhammadiin dhiin irraa gadi jigee miila dhahamanii ni okkolanii salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Rasuula Rabbi akkana argite fuula keessa laaltee kullu musiibatin ba'daka jalal. Musiibaan hunduu ta'ati keessa hin jirre, rakkoon tamuu ta'ati keessa hin jirre martuu anaaf xiqqoodhatti Rasuula Rabbiiti. Huma fedhellee na mudatu, wanni fedhellee na turu, musiibaan siin natti hin dhufin ana bira xiqqoodha jetteen kullu musiibatin ba'daka jalal yaa Rasuulallah. Rasuulli Rabbii du'aa'ii godhanii fi bira kutan. Jaalala Rasuula Rabbii ilma namaa bira tarkaanfatee dhakaa fi mukatu bu'e. Jirma muka timiraa tokko ka Rasuulli Rabbii itti erkatanii khuxbaa godhan osoo minbarri isaanii hin dalagamin sallallahu alaihi wasallam masjida isaanii keessa jira muka jirmaa gaafa masjida ijaaran dhaabde sahabaan itti ergatanii Rasuulli Rabbii khuxbaa godhan. Minbara dubartii wahii dhuftee minbara isinii dalaynaa waan irra dhaabbattanii wayita dadhabdan irra teettanillee jetteen Rasuula Rabbiiti. Hayyee jedhanii naannoo Uhud gaara Uhud biraa oddoo masnoo wahiitu jira muka achi keessaa ciranii minbara Nabi Muhammad ka darajaa sadi qabu dalaganii Rasuula Rabbiiti. Jum'aa itti aantu minbara fuudhanii masjida Rasuula Rabbii keessa kahan. Muka san dhiisanii Nabi Muhammad minbara san gubbaa ol bahan. Minbara jalqabaa irra ejjatanii ka lammaffaa irratti ol bahanii ka lammaffaa irra dhaabbatanii khutbaa godhan wayita dadhaban ka sadaffaa san irra gad ta'an sallallahu alaihi wasallam. Minbarri sun haga hijiraa waggaa 654tti duniyarra ture laal. Gara waggaa 600 ol minbara san tiksee warri taarikaa. Gaafa masjidni Rasuula Rabbii hijiraa waggaa 654tti masjidni Nabi Muhammad gubate gaafsa wajjin gubate minbarri Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Wayita isaan jirma muka timiraa dhiisanii gara minbaraatti as garagalan dhufanii jedhan jirmi mukaa sagalee ol fuudhee lallabee boohe. Takka dhageessanii sahaabaan hundi dinqisiifamanii rifatanii sahaabaan guutu. Sagalee akka daa'imaa xiixi jedhu sagalee xiixu. Rasuulli Rabbii minbara irraa gadi bu'anii itti dhufan. Akkanatti muka harkaan qabanii sukkuuman Rasuulli Rabbi. Wayita Rasuulli akka harkaan qaqqaban akka wayita ijoolleen boottee boohicha xumurtu jettu san agartanii sagalee san dhageenyetti sahabaa. Wallaahi jedha Nabi Muhammad osoo an dhufee qaqqabee sossobuu baadhee haga guyyaa qiyaamaa akkanumatti booha jedha Rasuulli Rabbi. Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi. Wayita hadiisa kana dubbatu Hasan al-Basriin sahabaa miti taabi'a warra sahabaa Rasuula Rabbii dhaqqabe. Wayita dubbii mukni Nabi Muhammadi boohe kana dhagahan Hasan al-Basriin yeroo dubbatan hunda kan mukni gogaan Nabi Muhammadiif akkanatti dharra'ee boohu isin hoo qalbii teessantu muka ta'ee jedha Hasan al-Basriin kan boonneef. Ka mukni Nabi Muhammaditti dharra'u. Isin maaliif Nabi Muhammaditti hin dharra'ane jedha. Sallallahu alayhi wa sallam. Jaalalli Rasuula Rabbii waa sadihiin mirkanaa'a. Nashiidaa miti. Salawaataa Feesbuukaa fi lafarratti salawaata buusuu miti. Tiishartii fidaa ka jedhu birrii 200n bitattee godhatteef sunnaa isaanii daakaati miti. Fidaaka sunnaa isaanii daakaa. Jaalalli Nabi Muhammad guyyaa jum'a jum'aa mudawwara tolfattee suuraa bareedaa tokko kaatee Facebook irratti maxxansisee salawaata buusuu miti. Jaalalli isaanii mawlida eeydee maqaa jaalala isaanii ittiin marqa nyaachuu miti, ixaana aarfachuu miti. Jaalalli Nabi Muhammad waa sadii mirkanaa. Tasdiiquhu fiimaa akbar. Homa Nabi Muhammad jedhan karaa sahiihaan si dhufe hunda dhugoomsu. Maaliif kun ta'e, maa akkana ta'uu dhabe, tokko osoo gaafii tokko itti dhiheessine, tasdiiquhu fiimaa akbar taamman kaamilan, guututti mi'a fil mi'aa dhibbaan dhibbatti gadi liqimsu, dhugu jismii guutuu gadi fudhatu. Radiitu billaahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasuula sallallahu alayhi wa sallam kana jechuudha. Qabxii tokko kun. Lammaffaa, xaa'atuhu fiimaa amar, waan Nabi Muhammad karaa sii godhan. Osoo Nabi Muhammad hin ergamini akka Ja'far bin Abi Xaalib gaafa Najaashii wajjin haasa Itoophiyaa dhufee Tigraay. Osoo Nabi Muhammad hin ergamin dura waan ofiin du'e nyaanna jedhe. Guddaan keenna xiqqaa kabaja hin qabu jedhe. Xiqqaan keenna guddaa kabaja hin qabu. Haadhaaf abbaa kabaja hin beeynu, ulfina dubartii hin beeynu jedhe. Inni jabaan laafaa caccabsee, gosti gurguddoon gosa xixiqqoof jala deebiftee kana waan nyaataa turre jedhe, hojii gadhee. Thumma akhrajana Allahu bi bi'thati Rasuulillahi min haadhihi dhulumaat, dukkana kana keessaa ergama Nabi Muhammadin Rabbi nu baase jedhe. Sallallahu alaihi wasallam. Tasdiiquhu fiimaa akbar. وطاعته فيما أمر، وأن نبي محمد كراغو أن كموك إبلو هجتو. إذا أمرتكم بشيء يو أن تقطع أنسين أجج دلقا جل الرسول، وأن الرادن دي سن دلقا، وأن الرئيس دوغ غوتو مترادو جمال الرسول صلى الله عليه وسلم كأججا، وأن دلقا موك أبو حق دندي تنجد دندي تيلك رسول حق دندي سن، وأن أنتسن أجج دلقا، وأن الرئيس دوغ مو دندي تيجلن كين غوتو مترادو كمال. Namni waan tokko irraa dhorkamuu hin danda'a. Garuu waan ajajame hunda dalaguu hin danda'u namni. Hunda hin danda'u. Saniif ajaja dandeettiidhaan walii hidhee dhorkuu immoo dandeettii walitti ni hidhe Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. In at'amaka abuuka khubza faqad at'amaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam min maa'idati alwahyi sharafa wa izza. Yoo abbaan kee qixxaa fi buddeenaaf daabboo si nyaachisee jasada kee qallabee dallabe, Nabi Muhammad ruuhii kee qallabe, qorii samirraa dhufte Qur'aanaaf hadiisa. Nyaata samirraa dhufe ka ruuhiin ittiin qallabamtu, ka waan feete soo nyaatte, kitaaba feete soo dubbifte, amantii feete soo hordofte, saayinsii feete jala soo fiide, waan abadan laga Nabi Muhammad keessaa quufuu dandeessu bakka birooti argachuu himan dandeenye abadan. Abbaan kee huccuu gannaa fi bonaa ka arfaasaa fi birraa yoo sii bite, ka wayta bonaa huccuu haphii, ka wayta qorraa huccuu furdaa sitti uffise, Nabi Muhammad immoo faqad albasaka Rasuulullahi thawban wa thiyaaban wa thawaaban, uffata har'a bichaa miti, libaasu taqwaa ka jahannam irraa si ittisu, akka jahannam jismii keenyaan Nabi Muhammad si uffise. Kamtu caala? Abbaa keeti moo rasuula keeti? Abbaa keeti moo rasuula keetu caala? Yoo abbaan kee mana dhoqqee fi simmintoo fi bilillee fi mukaa fi mismaara walitti tume mana gaaddisaa si ijaare, Nabi Muhammadiin immoo sababa isaatiin Rabbi jannata keessatti adada ati subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi azim jettu mana si ijaaru Rabbi. Nama waa 6 of naa qabe jannata keessaa irra walakkaa jannataatti mana bareedaa ka sammuun isaa yaaddee hin beekne natu of qabaaf jedha Rasuulli Rabbi. Akka Rabbi isaa kennu Rabbiin kadhaaf jechuudha. Waan dubbatu keessatti akkan kijibne, arraba tiksuu, qaama tiksuu, waadaa namaa galte tiksuu, amaanaa namni si bira kaa'ate tiksuu. هذا هو شريعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كغافة تعزية سنة رسول جل في ديغا فسرقي فرنجي في يهودا جل في دو رسول رب جل أنت كذاب. كغافة إما نما ما شريعة أن ندمت نما أنجدت كغافة إما كيتي ونم شريعة دبتو أتيو رب صدق نما أنجدت أنت كذاب كجبت. كغافة ستة لقفة صلاة صومت ديني كان ففكيفت يوكين إما يا جمعة سورة الكهف فيسبوك irra poostii nu goote yookiin ispiikarii mana keessatti banattee dhageeffattee guyyaa jum'aa dhidhiqattee salaatte, guyyaa kaan salaanni hin jiru, seerri tokko hin jiru, shari'aan tokko hin jiru, anta kadhaab, ati kijibaadha. Ma ahbabta rasuulallah, Nabi Muhammadin hin jaallanne. Waraqaa fi gaazexaa fi oduu fi miidiyaa fi diraamaa fi piraankii wanni duniyaa guutuun si biratti qabatamaa fi fudhatamaa fi gammachuuf jaalala sii kennee hadiifni Nabi Muhammadiif Qur'aanni Rabbii yoo si biratti mi'aa san hin qabaanne anta kadhaab, kijibaadha, ati rasuula Rabbiin jaallanne. Ka gaafa gammadde qofa diin fudhattee, ka gaafa lolte aarte diin rasuula Rabbii gattee miilaan irra deemtu anta kadhaab, ma ahbabta rasuula Allah sallallahu alaihi wasallam, rasuula Rabbiin jaallanne. Rasuulli Rabbii jaalachuun isaan dhugoomsu, waan isaan itti nu ajajan dalaguu, sunnaa isaaniitiin dhaadachuu, bakka namni diiniidhaan saalfatutti ati diiniidhaan boonu. Diiniidhaan hin boonne moo saalfannan? Ittiin boonne moo ittiin saalfanna? Waan har'a ati yeroo ati diin jajjabeessitee areeda kee filattee surree tee gabaabsitee diin islaamummaan sirraa mul'attee bareedina miidhaginni meeqa sirraan argame, yeroo ati deemtu namni faaraadha kun zamanan fahamne gadduubatti hafaa namaatti namni siin jedhu keessatti qaanfatta taanaan ati rasuula Rabbiin jaalanne. Bakka namni sunnaa rasuula Rabbiitiin qaanfatutti ati achitti dhiirummaa bareeduma diin Nabi Muhammad agarsiisuu qabda sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf jaalalli rasuula Rabbii sadan kanaan mirkanaa'a. Nama isaan jaallatee, waan isaan jaallatan jaallatee, rasuulli Rabbi illee isa jaallatanii, Rabbi illee isa jaallatee, guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammadii wal argu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkatti uffatan qaban, akkatti nyaatan qaban, akkatti socho'an qaban, akkatti rafan qaban. نحن نحب سواكه وعصاه ونحب نومته ويقظته ونحب سفره وحضرته صلوات ربي وسلامه عليه. أكاتا إساني قوتون رسول ربي كيبلي جالني يودو غنغرا في هنكني سبب هنكنا إيمانك ينأتي نرى ملأتلي كيس كينا رسول ربي جالتا. نمتجة توكو صحابة رسول ربي يرو هدو فرشو دقون حرام. نمني فرشو دقو إبد قلا يو الرأسون توبتين دو جهنم سينا. نمني فرشو دقو نما فرشو دقو ملائكة ربي تنكلوفتو ربي برا جبما ربي برا دربما. نمني فرشو دقو يرو أمامك أغرغراتي مقاسنم بفا غرغراتي زمن النقول هريا كس نقول زمن بديجر يداتو ما فرشو بك أرجت سنتين أنت لست من أمة محمد. سنة رسول ربي جل ديمان جرت أمة محمد كيسر لك أمان جرت كيستو حلال فتتانا حلال مالك أبا أكرمان شريعة متانو چين كفا أجتتانا تكفر إن كفرت إسلام ما كيسابات أصو حرام ما إسابيتو أكرمان إسلام ما متانو چين كي ديبانو رقو دمالي فرشو مالك أبدي جتتانا إسلام ما كيسابات يو أما أصن حلال فن لبوتي دبديك الأودو تاتي فاسق أجل أبدا منافق أجل أبدا نما سدي ربي إجالة الله الرسول ربي قياك ياما صدن كيساتو كل ما فرشو رسول ربي جدا صلى الله عليه وسلم. نما سدي ملائكة الاتنهات تجدا نما هجو وفتا شتو زعفران يدمه شتو دبرتيك وفا دبتي دي ملائكة الاتنهات نما جنابا قبل لها إني لك أتت ملائكة الاتنهات نما فرشو دوجي يرو إني سكرسان اللي ملائكة ربي الاتنهات الرسول ربي صلى الله عليه وسلم. أكسم توجي فرشو دوجونك بديد لجونك دوجونغور ددا كيس سبونك ربي الرافقات تجتشمتي مجوجاتشون دوجونغورون بني آدم الرأرقم. Dhoqqee irraa uumamne waan ta'eef mucucaachuun nurraan oolu waan dhoqqee irraa uumamneef waan biyya irraa uumamneef. Garuu irra filamaan nama kufe kufuun salphinaa miti kufanii achitti hafuudha miti. Dogongoroon salphinaa miti dogongora san irratti hafuudha achirratti du'uudha. Kullu bani aadama khaxaa namni dogongorre hin jiru. Rasuula Rabbii jedhan sallallahu alaihi wasallam. Namni yoo toobate yoo sirra harka Rabbitti kennate yaa Rabbi an keeti yoo warra gaggaarii qofa ofitti fudhattee dadhabaa fi laafaa mujrimummaa kiyya wajjin nagatte an eenyuun qaba jedhii Rabbitti deebi'i toobadhu jala saran wallaahi Rabbi si gargaara murannoo kee yoo arge Rabbi walaw araadu alkhuruuja la a'addu lahu osoo bahuu barbaadanii silaan qophaahan jedha namni bahuu barbaadan qophaahami namni jannata galuu barbaade qophaahuu qabu qophiin maali tokkoffaan toobaadha hin toobannaami. Wanni an kana kaaseef gadaa rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam amma nama farshoo dhugu nama badii gargaraa keessatti argamu ijoollee teenya ka namni garii rifeensa gubbaa kanaan biqilchee jala ciree surree fa'a akka fedhe godhee deemu namni gariin sadarkaa kufriititti achi darba dogongora irraa fagaachuulleen dogongora itti dhihaatanii gorsanii ofitti as qabanii jaalala dhandhamsiisanii bareedinaaf miidhagina islaamummaa itti garsiisan malee fageenya ijoolleen Rabbi ijoolleen rifeensa jala cirtanii deemtan hundi isin warra jannataati miti haasayaa miti kun yaa akhi islaamummaa miti kun islaamummaa miti. Namni tolfachuun miidhagina islaamummaa agarsiisuun dirqama keenya dogongoruu danda'a namni. Gadaa rasuula Rabbii namni sahaabaa tokko jira gizee hunda farshoo dhuga. Sahaabaa farshoo dhugdu takka dhageesseeti. Hin jira sahaabaa rasuula Rabbii keessa namni farshoo dhugu. Nama zinaa dalagee jira. Sahaabaa tuquufi miti bara ilma namaatiin dogongora namni. Garuu toobatan hundi sahaabaa warra jannataati. Hundi sahaabaa warra jannataati. Warra rasuulli Rabbii maqaa dhahee himee fi kan himin illee hundi isaanii warra jannataati. بنص القرآن رضي الله عنهم ورضوا عنه انتهى. أمتك وقاكم تقف دبا فردورة جنة سيني ميشا هكتي جنة قال إبلو ورا جنة أتيمي تيجون دندن إديتينجين قبل صحابة إديتينجين قبل تهر وقاكم تقف دبا فربودا حكمين صحابة إديتينجين قبل صحابة كان قد أبدي القبو إن دندام رميجرا انتهى بل شوفهم دبين أمتي فرشود أوكي إما في دنيتو ما يرهم ده gaaf tokko qabanii fidan farshoo dhugee maali kun Rabbi isa haa abaaru yeroo hunda fidanii jedhe kana yeroo hunda mataa nu garagalche jedhe saabtichi wayii achi ilaale jecha inni jedhe kana dhagahe rasuulli ka'an lafaa rasuulli Rabbi akkas hin jedhin jedhanii shayxaana irratti hin gargaarinaa rasuulli annama kana Rabbiif rasuula Rabbii jaalatuu isaa beekan rasuulli Rabbi laal farshoo dhuguu isaa wajjin Nabi Muhammadiin jaalata Rabbiin jaalata qaanqeen imaanaa isa keessaan dhaamne haga keessi kee kun halaala kun haraama siin jedhu keessa sagaleen sun jiru ati qalbiin kee duune hin jira guyyaa tokko hin deebite insha Allah. Gaafni ati duute gaafa kami beekta kun halaala kun haraama lubbuun kee jechuu dhiifnaan duute jirta ati. Gaafa jirtu immoo qalbiin kee jiraachuu waan ati beektuun keessi kee kun wayita waan fedhellee dogongora fedhe dalagu keessi kee kun wanni kun hin ta'u jedhaa osoo beeku osoo didu kun keessi kee akkasitti osoo beeku itti deemnaan qalbiin kee hin jira deebi'uu qabda ati. Kanaaf sahaabtichi tokko dhufee rasuula Rabbii bira yaa rasuula Allah zinaa dalagaa hayyama naa godhaa jedhe. Rasuulli Rabbii achi darbe hin abaare hin arrabse hin abaare laa kottu na taskala jedhe. Zinaa kana osoo haadha keetitti dalaganii jaalattaa laa laa laa. Inni haadha ta'e adaadaa ta'e adaadaa gara lachuu adaadaa gara haadhaa adaadaa jettiin Oromoon ta gara abbaa immoo abbeertuu jedhan abbeertuu jedhanii yookiin adaadaallee jedhamti abbeertuullee jedhamti abbeeraa kun abbeertuu. Feetaa osoo jalatti illee hin fedhu. Mucattii ta'e hoo hin fedhu. Jaartii ta'e hoo hin fedhu. Bara akkasumatti namni jara saniifillee ofii jara of jara saniifillee jibbaadhe jechuun namni ati badii itti dalaydu kun jara kana keessaa tokko maa mire achumaa rasuulli Rabbii qalbii isaa irra harka ofii kaahanii yaa Rabbi qalbii isaa naa xaharsi qaama isaa haraama irraa naa eegi dogongora isaa naa dhiisif jedha namtichi itti achii bahu waan aga zinaa jibbuun qabu لأنه خرج من المستشفى هوسبيتالا بهم يقسمت طبيب القلوب وكيس قلبي برا به صلوات ربي وسلامه عليه. دوغنغورو نجرا جالل رسول ربي ما سيا غريد لغودان نما كيسن بدو نمني غرين اسما رسول ربي جالت دوغنغوري را ارغمو دندا غرومو جالل رسول ربي فكيفتا بكا دوغنغورا في دوقي في بكتي هندت ارغمون قبو بكا شركي ارغمون قبو مني نمني امه محمد كيست افلكوفت. Iddoo shirkiin keessatti gaggeeffamu, bakka ulamaan irraa se'e, bakka ulamaan irraa masjida raasitti haasa'e, iddoon kun haraama siin jedhe, wanni kun haraama siin jedhe, koonsartii ta'e, istaadiyeemii ta'e, bakka abbaan fedhe itti si waame, maqaa oromummaatiinis ta'e, maqaa sabboonummaatiinis ta'e, bakka shari'aadha walitti bu'u taanaan hin jiru. Filmaan ni jira achitti. Bakka Rabbi wanni kun waan Rabbiiti jedhametti filmaan hin jiru. Nuti duniyaa tanarra ka jiraannuuf eenyuuf? Lillaah. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. jireenyi keenya hundi Rabbiif. Wanni duniyaa tanarra jiraannuuf. Gaafa diiniin tuqame, gaafa diiniidhaan tuqamne, hiika tokko hin qabu jireenyi nuuf. Hiika qaba. Asitti immoo dhumarratti dhaamsi tokko ka isinii qabu, yeroo aduwwiin tokko tokko, gadheen tokko tokko, namni firaasha sheeriitiin dhalate tokko, firaasha sheerii beektaa? Firaasha sheerii. Nama firaasha sheeriitiin dhalate jechuun maal jechuudha? Warra firaasha sheeriitiin dhalate, firaashin isaa sheerii, ka siree sheeriin beektaa? Ittiin dhalate, warri mataa isaanii dukkanni dhaale, ka waan jedhutti osoo ka beeku ta'ee fokkina jecha isaa san itti qaanfatu umrii isaa guutuu, itti gaabbu umrii isaa guutuu, yeroo tokko tokko gabbaatee gadheen takka wayita Nabi Muhammadiin arrabsitu, social media gubbatti tarkaanfiin ummanni islaamaa fudhachuu qabu maal fa'i? Tokkoffaa, arraba namni sun Nabi Muhammadiin arrabse fuutee bakka adda addaatitti share godhuun haraama. Arraba namni sun Nabi Muhammadiin arrabse viidiyoo san argite, قد تجد مقطعا من الصوت أو من الفيديو، لا بد أن تدسه في التراب. Biyyee sibiraa san keessatti gad awwaaluudha. Wanni ati fincaanii fi sagaraa fuutee olii gadi hin deemtu hin jira. Fincaanii fi sagaraa. Imaamu Shaafi'ii namni wahii arrabsee bara. Namni wahii dhufee itti hime. Ebalu isin arrabsee jennaan dhufee itti hime. Inni hin jiru kaa, bakka inni hin jirre arrabsee mi, dhufee itti hime. Ebalu isin arrabsee jennaan, dhugaadhaa, inni na arrabsu, inni xiyya darbate, xiyya san immoo inni naan hin agarre, ka xiyya san fuudhee fidee natti sakka'ee na waraane si jedhe. Namni arraba namaa si fide lama si arrabse jedhan. Arraba namaa namni si fide maal? Lama si arrabse. Nama si arrabse tokko yoo jalaa deebifte, jalaa aarte, waa sadi balleessita jedha yeroo takkatti. Tokkoffaa, wanni inni si arrabseef waan biraa maa inni si aarsu malee, yoo aarteef fedhii isaa san mirkaneessiteef tokko. Fedhiin isaa mirkanaa yoo ati aartee lolteef. Lammaffaa, aarii keessanii wanni inni baratu, arrabni duraatuu waan bakka argatee fakkiin lammaffaa si arrabsu affeertee jirte jechuudha. Sadaffaa, nama si arrabsisanii wal qixxoofte jechuudha yoo aarte. Maaliif jennaan, amma yoo ati harreen si dhiittan dhiitta harree ati. Harree yoo si dhiittan dhiitta. Saree yoo si ciniintan ciniintaati. Nama garii jiraataa jiraa ajjeesuun jarumaa callisuu jedhama. Jiraa ajjeesuun. Dubbataa salphisuun jalumaa callisuu jedhama. Garuu asitti wanni beekuu qabdan qabxiin tokko, gaafa kasi arrabsu sun beekamtii guddaa qabaatee si miidhe, gaaf san jalaa callisuun isa jiraachuudha, inni isa jiraachisuudha waan ta'eef itti callisuun hin barbaachisu gaafa garii. Gaafa arrabni isaa sun biyya diigaa jiraate, waa balleessu jiraate, dhimma kee bira taree dhimma biroo tarkaanfate, callisuun hin ta'u. Tokko, namni wayita Nabi Muhammadiin arrabsu sallallahu alaihi wasallam homaallee irraa hin buusu, hin hinaafe, hin dadhabe. Hordoftoota isaanii biliyoona 2 addunyaarra guute kan miidhaginaaf bareedina kan saayintistoonni addunyaa hundi dinqisiifatan, rasuula Rabbii ka wanni isaan dubbatan har'a saayinsiidhaan bakka meeqatti yuunivarsiitiilee addunyaa keessa mirkanaa'u jiru, ka saayinsiin teknooloojiin meeqa dhufee har'a waan Nabi Muhammad waggaa 1400 dura Madiinaa keessa taa'anii, biyya gammoojjii hadaaraa qaroomina irraa fagoo turte san keessa taa'ee haasahaa ture, har'a Awurooppaa fi Ameerikaan mirga kenniteefi, beekamtii kenniteefi, har'a addunyaan har'a qaroomne jettu sun keessatti wayita kana argu akkamittiin hinaafne gadheen? Kanatu isa arrabsiisa, kana isa quuqa. Hinaaftuun, hinaaffaan, waanyoon, hisdiin ulfan dhalanne bar, ka bara kulli ittanaa jiraatu bar, ulfa nama keessan baane, ka gizee hunda ulfa baatee deema. Hinaaffaasantu isa arrabsiisa. Wayita namni Nabi Muhammadin arrabse, qabxiin dura, arraba isaa fuutee asii achi hin deemin. Sagaraa fi fincaan isaa, dhoqqee isaa san fuutee olii gadi hin deemin, tokko. Lammaffaa, wayita namni rasuula Rabbii arrabsu, wanti Namoota gadhee takka takka maqaa biyya keenya keessaa fi biyya alaallee addunyaa keessa bakka bakka jirtu hin beeytanii yeroo hedduu wanni akkasii argama miti. Keessattuu zamana kana fa'a hin babbaay'ata. Maaltu akkasi baay'ise jennaan ulamaa'ni dhunuubu ummatihi jedhan. Ma'asiyaa ummata Muhammad dalagaa jirutu Nabi Muhammadin arrabsiise jedhan ulamaa'ni garii. Ma'asiyaa nuti dalagu jiru, diinii nuti gadi dhiifne, diinii nuti ittiin qaanfanne, wayita waluma keessa laaqamnee mazmuurii fi waan warri kun gadi dhiisu guutuu feesbuuka keenyarra poostii goonee walumaan jedhaa oollu wayita akkasin laaqamnu san nu tuffatan, tuffii keenya argan. Haga nuti diin gadi hin deemne argan. Achirraa nama bar nama tuffatan namni ka humna qabdan ka dandeessan tumaa jennaan gowwaan galee jaartii tumee jedha. Namuu nama isaa gadii tuma, nama isaa gadii tuffata. Ati diin gadi hin deemtee diin Nabi Muhammad gad xiqqeessinaan dhufee si gubbaa ba'e. Kanaafuu qabxiin lammaffaan maal godhuudha? Yeroo namni Nabi Muhammadin maqaa isaanii xureessuuf seenaa hin jirre kijiba lafarraa fuudhee asii achiin deemu tokkoffaa sooshaal miidiyaan kee guutuun gara seenaa isaaniitii fi hadiisa rasuula rabbii ta'uu qaba. Tumsi rasuula rabbii. Lammaffaa sadaffaa yoo biyyoonni keessatti biyyoonni beekamtuun beekamaan tokko dhaabbata wahii ta'a, biyya wahii ta'a, biyya mootummaa wahii ta'a, waan nama sanii wal qabatu tokko qeebaluu dhabu. Wayita haga inni dhufee dhiifama gaafatee na balleesse jedhutti dhaabbanni tokko yoo rasuula rabbii tuqe meeshaa isaa ka biyya keessa faca'e tokko bituu dhabu. Bittanii gurguruun dhorkaadha. Kana achitti immoo aadumatti illee seenaa rasuula rabbii baratuu qabna. Sunnaa isaaniitiin miidhaguu qabna. Dhaamsi waliigalaa kana fakkaataa. Teessumni kun teessuma jaalala rasuula rabbii jedhama sallallahu alaihi wasallam. Jaalala ofii rabbi isinii haa kennu. Jaalala ofii rabbi isinitti haa uffisu. Rifeensa keessanirraa qabee haga qeensa miila keessaniitti rabbi imaana haa guutu. Namni har'a asii waliin oolle hundi warri sagantaa kana dhageeffate hundi warra jannata rabbi nu haa taasisu. Waggaa 1400 booda teennee waa'ee Nabi Muhammad haasofna. Jaalalli isaanillee haga har'aa onnee teenne keessaa bilbila. Haga har'aa hin dhiifne yoo dhugatti jaalala rasuula rabbii sun bakka kana nu teessise guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammadii wajji rabbi nu haa kaasu. Rabbi nu haa kaasu. Haga duniyaarra jirru sunnaa isaaniirraa rabbi nu hin daddaayisiin. Baaburri sunnaa isaanii fuudhee ka jannata nu galchu rabbi nu haa taasisu. Gaafa duniyaarraa deemnullee mirgarratti kufnee nama sunnaa miidhagina bareedima diin Nabi Muhammadin duniyaarraa deemu rabbi nu haa taasisu. Gaafa kaanullee guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammadii wajji rabbi nu haa kaasu. Laga isaanii mi'aawaa hawdii san rabbi nu haa obaasu. Ol aantu jannataa firdoosii rabbi nu haa qubsiisu. Ulfaadhaa galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Keebor Multimedia Production.